Kafiraa Tube subscribe, like, share godhaa. Now, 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 now. Godhi jaalattee yookaan dhagaa fudha. Godhi, godhi qabatti. Now. Amma fiidirraa qabna hundi keessanuu jajjabeessaa waan haaraan as boo jira. Yoo walirraa gochaan ijoollee isin agartan waan ajaa'iba. Ammumaan sana. Amma, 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 amma. Hunda amma godha. Itti jaljaluudha Oromoo kana godhu jiru. Namni har'a ilaalu jiru kun. Wallaahi nama nagaa. Namni har'a ilaalu jiru kun. Wal beena. Warra mana jiraatu. Viidiyoo bari haa. Tana tuungane, tunasema dadosane, tumechoka kunyanyaswa na viongozi wasio na faida. Tumechoka kunyanyaswa na viongozi wasio na faida. Uvivu, dagavu. Uummanni Islaamaa uummanni Islaamaa faatee ni nama hin barbaadu, nama hin barbaadu. Eessaa dhufte? Warra eessaa? Ah, Islaamni barbaadu. Ni salaata, wallaahi baaqiyyaa ni salaata. Aboo kan nuti kana miskiinummaa xuuncaan haata kopheen nu deebu jiru inni kana foon bitatee nyaata. Miskiinummaa qabbanarraa kana foon nyaata. Aboo laalimee kiyyaa. Aboo warri ilaalmee huccuu waan nurra fakkaatu saayiba kiyya. Aboo laalimee xuuncaan haata kopheen nu deebi'ee bar. Haadha kophee maali? Kiyyafaan simaa goosa laaleen kophee. Aboo dhiismee shakka. Shiita kanaas itti darbeeti gabbaa gaa'oo mala adda addaatiin saayibban kiyya nyaachisuu qabaan siin jedhe. Tabara dheengaddaa heerumte waan fakkaadha akkam tabara naallee ta'uu barta. Wayi najjeese yaa rabbii kiyya najjeese. Shaggee akkam goota bareedni dhaloota bareedni dhaloota. Saduuba akkam goota bareedni dhaloota bareedni dhaloota. Alaaf iftuu baatee bakka bifti hiite walgarraa na himi bakka itti dhalaate. Yaa harargeedha yoo barachuu feete yoo barachuu feete wanti yaadiri. Yaa muzeeyye muzeeyye awwaadame odoon si eegu araraafame odoon si eegu araraafame ifirra taa'eeti abdiin siin eegaati kottumee yeroon. Yaa aboo ooyiruun tun maaluma hojjettisa? Ooyiruun zamana roobaa roobe lafaas nu gahe, alhamdulillah gaafun oolaan barri baranaa quu roobaa roobe roobumaa wal gahaa kunoo gaa rabbi laal kunoo laal waa meeqa amna yeree garta dubba. Ini teewuma 0-0. Maali namaaniin fidee oofe kaa kunoo. Allah Allah. Irra deemeetis ziyaaru. Niin oofaa jettaa yaa kunoo amma seenii immoo. Amma. Fincaanillee waan irraa dhumuu dide. Maal? Abo? Maal? Maal tura? Ijati ijati yaa. Daqiiqaan beekaatu raasa jaari jaariini jaalaluma dhugaa buteen booresiini gaabbuun kee kinoolu darbee biyya kooni. Gurbaan kun hangaan deemee dhufe numaraaf halkanii guyyaa numaraaf mee hiriyyaan isaa deemtee dalagatti akkanuma waan tanarra dhiisee mee ani tun akka uumaan ta'a yaa rabbii xiyyaati hireen tun akka namoon koon akka bikkayyuu nama dhaabdi mee yaa rabbii xiyya akka uumaan ta'a Muhammad saboo namtichi himaa maanu dura amma gizee magaalaa dheeyte timbootiyya irraanfadhuu kootuuti naas si garsiisa. Siifiin bitaa yaa timboote. Haaya deem. Way fuufuu qoraa magaalaa geesseetiin daakuu hanga kana caanga kana fidee dhufe. Muhammad ammallee rafuma jira dhiiroo hafuuruma baafadhee dhimmee biratti raqa. Maal abbaa keetiif hin bitin. Akka bartee sanitti olii gad sagalnee olii gad hin deebini taa'e ammaasis. Hin deemu. Ooluu ta'e naamusaan dalagadhu. Jala bultuun siin deema bargawwa. Abootuun inni deemti taa'e. Hin deemtu awwaan kana gizeen siime waa hundaati fa'i deemati. Dongoraa afaan hin danda'u. Dongoraa manaa dongortu dongoraa alaa ni dhiista. Guyyaa dongoraa alaa dongortu dongoraa manaa dhiista. Dongoraa qabu haa deemu sunis irraa lubbuu abbaa uumeetti rabbi haa deemu. Gadiin lakkisaa'u. Aannan keessifnee. Si bu'ootuu hin qabneef bu'aa sitti hin ati bu'ootuu qaba akka nama bu'ootuu qabu si godha. Hiriyaa ta'e bira si dhiisa. Haaya ofirraa shaadaan qaba. Hiriyaa ta'e bira beekaati si dhiisa namarra namatti hin dubbatan jee. Maayidaan jeetuun. Subscribe, like, share, godhaa. Maali mana jabbii seenne moo mana gola re'ee seenne moo bakka loon galan moo baajaaji maali firraan tottolchitu. Firaanni maali sun? Firaanni shuuroo. Bismillaahi. Maali ilaa hanga yoom shuuroo fi shuuma wajjin walillaa haqamaa ooltan. Tanii ta'e sana addaa ba'uu diddanii isinii fi marqaan uleedhaan hin dhufee isinii fi marqaa addaa baasa. Marquma saniinuu isin gara fuudha. Marsaa geellee dubbaasan. Ayyaa bilisa xiyyaaba. Murisa ka gabara akka tokko godhatanii. Ayyaa maaliif hoo? Akka tokko eessarra dhufe siraan? Ayyaa yuunivarsiitii reedhaa irraa dhufe yaa. Yuunivarsiitii reedhaa tana dhufe akka namaa meeqa dhufe gurgura. Yaa akkasuma nuun jira abaa shuu. Abbaa kiyya kakaraa deemu ijaan hin harkuu na biran dabarin. Rabbi ija sin dhoorkini. Isinii dhaammanne akkana hojii sabiskiraayib illee laayik sheer illee hedduun gootan Oromootiif guddoo sin jaalladha. Waan qabiidhatuuf jedhan kan yuutuub kana ni agartu isinillee itti keessatti booksin nu borosinaati. Sabiskiraayib bakka diimtuu sana dhugaa godha. Nagaa daayaa abbootii jedhaan. Bye bye. Share Abiraatiyuub subscribe, like, share godhaa. Kanaafuu mummasee jira. Mummasee jira. Hayyee. Maal jedhu? Sheekni kun waa sheeka nama qalu. Sheekni kun sheeka jaba jedhan gaa'e. Amna fagoorraa hin dhufe. Tiijibatteeti farda dirree dhawaa keessa jiru dildilaa. Qullaa kaati gara haadha keessa gara baate. Cilee dibattee achirra baatee kurtaa yaachine. Beeyte wasana dhuga sheek. Sheeka beeyte. Jawaa beekamtii harkatti kennamu dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaan sila. Samboo. Ruhaaniyyiitti bu'a jaanii. Ruhaaniyyi sanni akka kaa ruhaaniyyi hin agarreef ala kana dhaabeensa. Muumma sharooti. Ayyaanni Sheekh Hassan. Sheekh Kumaa Shaatiin. Amiin. Kaawuyyaa 44. Amiin amiin amiin. Yaa Rabbi bira siyaanaa. Ayyee. Amiin. Haye. Haya. Haya. Awlan 44. Rabbi nutti haa dhufuun jee. Nu haa fidu Rabbiin. Rizqii fagoo san. Haadha dorrobbisan. Asin nu haa dhabdu.